ummat oromo deggartoot miseensoot qondaalota aabawootiif firoottan qabsoo bilisummaa oromoo maraaf ajajooti olaanoon aabawoo woboo jaalmarroo dirribaatiif jaal gammachuu abbooyyee sa'aatii muraasan boot dhimma qabsoo bilisummaa oromoo ilaalchise ibsi kennu. Ibsi kunis al yeroo irraa kan fuulleffate yeroo ta'u gaafiif deebii har'atti biyyoolees oromiyaa waliin geggeessan kara miidiyaalee oromoon qabirraan darbu habajaan isa hubachiim. Injifannoon ummat oromoof raadiyoo har'atti biyyoolees oromiyaa. Uummata Oromoo deeggartoota miseensota qondaalota ABO fi firoottan qabsoo bilisummaa Oromoo maraaf ajajootni olaanoo ABO oboo jaalmarroo dirribaa fi jaalgammachuu abbooyyee sa'aatii muraasa booda dhimma qabsoo bilisummaa Oromoo ilaalchise ibsa kennu. Ibsi kunis haala yeroo irratti kan fuulleffatu yeroo ta'u gaaffii fi deebii reediyoo har'aata biyyoolessa Oromiyaa waliin geggeessan karaa miidiyaalee Oromoon qabu irraan akka darbu kabajaan isin hubachiifna. Injifannoon Uummata Oromoof reediyoo har'aata biyyoolessa Oromiyaa.